dhiibbaa adda addaatiin jaarraa tokkoof qixxee ol adda citee kan ture irreechi Finfinneetti kabajamu bara kana bifa ho'aa fi adda ta'een kabajamuuf sochiin guddaan taasifamaa jira. Dhugaan bade galuu fi seenaan iddootti deebi'uun ammoo uummata Oromoo biratti injifannoo dachaa ta'ee gammachuun jirus guddaadha. Bu'uuruma kanaan mootummaan abbootiin gadaa qeerroo fi qarreen namootni quuqama qaban milkaa'ina ayyaana irreechaa kanaaf gumaacha taasisaa jiru. Dhimma kanarratti gumiin tokkummaa abbootii gadaa Oromoo ibsa kan kenne irreecha bara kanaa Finfinneetti gaggeeffamuuf qophiin gahaan taasifamaa jiraachuu beeksise. Abbaa gadaa Tuulamaa fi barreessaan gumii tokkummaa abbootii gadaa Oromoo abbaa gadaa Goobanaa Hoolaa irreechi handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneetti kabajamu kan gamtaa saboota biyyattii caalaatti mirkaneessu jedhan. Akkaataa gamtaa murtoo kaa'een sabaaf sablammii hammatee kabiyya keessaa kabiyya alaa hammatee wal jaalachuudhaan wal kabajuudhaan wajjin jiraachuudhaan akkuma duraan wajjin jiraatanii wal kabajanii wajjin jiraatan sabni kun akkasumatti ka Oromoon hoggaa tokko jaarraa tokkoo fi walakkaa dhabe kana har'a yoo Finfinne irratti kabajamu akkuma duraanititti akkuma horaarsatiitti akkuma baratametti akka kabaju gamtaa murteessee jira. Kunis tokkummaa fi jaalalaan kan raawwatu yoo ta'u kanaafis qophiin gahaan taasifamaa jira jedhan. Abbaan gadaa duraanii fi hayyuun Bayyanaa Sanbatoo kabaja ayyaana kana dura dhimmoota xumuramuu qaban qaamaa qalbiin qophiin ammallee taasifamuu qabaa jedhan. Oromoon akkuma aadaa kaanii kabaju sabaa fi sablammoonni biyyattiis sirna boonsaa ta'e kanaaf tumsa barbaachisu taasisuu qabu jedhanii jiru. Oduu garaa qulqulluun godhatiin irreessatti ba'uun koonguman danda'a. Kanaaf amma nu waggaa 200 olitti ilmaan Oromoo kun Finfinnee. Hoora Finfinnee keessatti kabajamu kan dhufe kun waan guddaadha Oromoodha. Abboonni keenya kanaan argine. Oromoon sirriitti qulqullaa'ee hawwalloolee irree araaramee baga nagaan nu baas ta'edhe irreecha kanatti dhufuudha. Itti aanaan hoogganaa biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa obbo Admaasuu Waggaaree guyyaan kabaja ayyaanichaa fulbaana 24 fi 25 filannoof kan kaa'ame ta'uu addeessanii dhimmoonni aadaa qoratamanii jijjiiramni yoo jiraate fuulduratti ni beeksifama jedhan. Kabaja ayyaanichaa milkeessuufis qindoominaan hojjetamaa jiraachuu addeessaniiru. Oromoon Finfinneetti irreeffachuu kan dhufu xiiqii gabrummaa waggaa 150 isa xiiqeeffatee dhufu gujiirraan dhufaa, booranarraan dhufaa, harargeerraan dhufaa. Lixa Wallaggaa irraan dhufaa nurra darbee ilmaan koosh kan ta'an Somaaliirraa, Keeniyaarraa iddoo garaa garaatii ijoolleewwan keenya carraa garaa garaatiin biyya kana gadhiisan kan ala jiran illee bal'inaan hin dhufu. Yoo xinnaate uummanni kun baasii baaseetti kan dhufu. Irreecha horaa arsadeetiif yeroo tokko dhufee, irreecha Finfinneetiif yeroo tokko dhufee hin danda'amu dhimmi jedhamu kan keessatti xiinxalmu tokko. Adeemsa. Ayyaanota Oromoo keessatti ayyaantuudhaan illee dhimmoonni murtaa'an babal'aadha kan jiru. Kunillee xiinxala keessa kan galee jiru ta'ee jira. Abbootiin gadaa fi miseensonni gamtichaa irreechi Finfinneetti gaggeeffamu kan nagaa tokkummaa fi qajeelinaa waan ta'eef sochii tokkummaa biyyattii ijaaruu eegalame kan milkeessu waan ta'eef xiyyeeffannoon addaa itti kenname hojjetamaa jiraachuu ibsanii yeroo hafe kana keessattis milkaa'ina caaluuf tumsi qaamolee hundaa barbaachisaa ta'u ibsanii jiru. Irreechi kun irreecha nagayaa. Irreecha ulfinnaa, irreecha tokkummaa, waliigaltee, wal jaalala waan ta'eef, wal jaalalaa fi nagaa keenya nama gufachiisu, nama Oromoo ta'uu mootii akka abbootii gadaatti akkana jennee irreecha kana akka karaa nagaatiin kabajamu jedhaa horaa bula.